Tinani warroonni safuu qaba jettan intala kaleessa mataa xamaxamattee gajjallaa hudduu gadi baaste gara kanaadhaatti ergitee maaf safuu hin jenne. Ishee maaf irraa hin dubbanne ishee normaal no jettun sun. Ara dhiisaa jireenya isaaniitti haa jiraatan. Kun ikkoo irsaamneeti dhotuma ta'eyyuu isheen hin heerumne wanti safuu jedhamu waan beekuutii qabdan gaas. Oromoon martiyyuu dhiiras yoo taate dubaras yoo taate waan ati safuu jechuudha qabdu. Shamarran takka mana abbaa ishee keessa teesse yoo isheen waan biraa dalagdee safuu jechuu ni dandeessan. Achiin dabartan immoo yoo isheen abbaa manaa ishee abbaa yaan hin jira miti akka kana. So kun ekkoo rakkoo hin qabu sabniiti tasaa. Isaan sabniitidha. Anaan garuu inaafummaan naqabaa jira. Anaan inaaffaan naqabaa jira gaa. Inni ishee bariisise naaf illee naafaa bariisisu malee. Homaata kanatti dhaga'amu urjii koo. Miira gammachuu natti dhaga'ama. Ani nama kamiif gammachuu qabaachuu koo qofa natti dhagahama malee mallattoon biraa waan kanatti hin dhagahamu. Ameen garree koo. Firraa baaftee hoo jarri. Intalli kun baay'ee marakkatte bar. Baay'ee ma'uukuuf. Ani modatara naa kenni lamma. Ara. Asnoo Suuraa si argina booni qoy suuraa sirra kaanirra suuraa 81. Suuraa naa ergaa karaa imo ragareera miti lamman argeeran. Karaa imo naa ergaa. Imo ragalteetti miti. Laa silkii kiyyarra jira suurichi silkii kootti darbe kan yeroo sana chaarjiin qabuyyuu. Okay, amma waa si gaafadha. Bornaan achiin dabarsaa fi lammaadhaaf. Laa waasaappiin si erga qoy. Inte maal taateeti waasaappiin aan siif erga qoy. Okay. Inna amma baakoo moo yeroo bor immoo jechuudha beelloo gototee ka'u immoo laammoo yeroo bor beelloo fannee ati mul'ifatu akkam ta'u jireenya namaa gidduu xalqaa galtee hin arrabsin. Waan ati ammatti arrabsaa jirtu boruu situ itti gaafatama ufiif ka'aa jirta. Mallattoo arrabaa kanaa gara fuuldura keetti situ ka'aa jira. Abbaan barbaade waa barbaade dalage isaantu itti gaafatama. Baguma waaqayyo kana isinii ga'e garu. Sena. Thank you so much, my love. Habibte. Jaarsa kiyya. Jaarsa takka barbaade qabee hungadhe. Ol baadhee gabbaadhee gaa isin paantii keessana gabaasaa miiccadha. Tortortottoo deebaddee kanaati. Narrabsin modatara naa kenni nama hin narrabsinatti. Gommaani gaarii irra bee fakkaatu lama. Gamoo bishaan hin jiru? Bishaan hin jirus? Saayilaandii? Laamoo? Bishaan hin jirus? Mucaanni kun maal ta'e? Eegarsuma taqee fida. Onnee bodde. Dargaggeessa dalleeti. Akkasuma jedheen waan akkasii hin fayyadamin. Anchi amma qoya geeffadhu gawaan asi gaafadhu. Baakoo moo Finfinnee jirtu? Maaloo gurbichi maaloodha hoolaadha. Kan abbaan manaa ishee amma gurbichi harreedha. Hoolaadhaan siin jettu. Maaltu ishee innoo maqaa keessa naa hin jiru. Maaltu isin galchee isin cicciniinaa jiran. Gaafa narrabsummaa afaan koshee danfisa. Gaafa sana rabse afaan koshee isinii danfisa isiniin jecha. Ame nama narrabsiina aggeeffadhaame takkaa ishee isin eessa jirtuudha amma? Wayi gaaffii gosa bishaan itti namme inshallah. Maqasitti taate isheen hedduudhaan odeessite. Kotti gahe.
intala ishee kanadha. Kiyyaa Oromtitti kan jedhu kanadha. Naa kennaa ijoollee gaaffii gaafadha usinaan jedha. Maaloodha. Online Olaadha. Olaadha mooti. Naa aggeeffadhu sansi gaafachaa Anu nama tuku boni namni mana tuka. Ada ko nama rafu jalan dube. Gafan nama rafu garu Arab ni ko shayda. nama hin arrabsiini dhaggeeffadhu. Abba mana Nama takka marsiin gaabisi. harre dashi. Harre sabah abba ko jala sa Lama kau dhaggeeffadhu. abat Lama gatiin dhaggeeffadhu. kam yoo jenne qalame kan hin nyaatamne kan ba'abat ta'u bineensi nyaatu waanidha. Harreedha jechuudha. Ati dura paantii kee irraa baasii miiccadhu. Ajooftu. Dhaggeeffadhu lamma takka dhaggeeffadhu. Miiccadhuuti nama waliin taphan ajootu. Gosh. Akkuma maqaa namaan noo. Arrabni gosni tokko nama arrabsitu. Eegale beekaadhu kan callisa gaafa nama arrabse garuu arrabni kola shaayidame afaan keessan qabadhaa ta'a. Maal fakkaatti sanuu ajooftuun kun? Otoo fuulli isheellee fuula namaa qabaatee nama arrabsiti ta'e. Ishee massi barsiisi arraballee. Taabtaa godhaa dhaggeeffadhu ati. Namni mana keessatti guddate tokko miidiyaa irraallee kabaja qaba. Dhaggeeffadhu Miidiyaa kanarra takka. koomentii nama arrabsu namni maal arrabsu? Dhaggeeffadha. Barbaadan siin koomentii cufuu ni dandeessani. Namni mana keessatti adabamee guddate miidiyaa irraallee kabaja qaba. Abbaan barbaadde yoo ishee siistees arrabsite hamma keenya hunda dhabdeeti. Dhaggeeffatte. Fagaara ishee wal tarsaafatte. Fagaara isheetti qilleensa naqasaatti. Wayi na dhaggeeffadhu mee takka koomentii cufaame si. Ni badiyaadha koo. Taaciniina. Sanu kompa Qilleensa hudduu keettoon na galbaqiiti hudduu keettoon. Mooda tara naa kennime anchi ati. Isaan ikkoo gammadanii sin arrabsaa jiru malee aaranii miti dhuguma dadaadha. Amma beekta dhugaa waaqayyo dhaggeeffadhaadha. Warroonni nama arrabsitanii dhugaa rabbii uf kabajaa. Nama sin hin barbaachisne isaa baha. Isaatoo baha. Bakka. Irsaamnitiidha isaanii waan balleessan hin qabanii. So laayivii isaaniitti waa barbaadan godhatanii dhiisanii isaantu itti gaafatama malee isin bakka isaanii buutanii itti gaafatamuu hin dandeessan. Kanaafuu quba keessan hin diimessinaa chaarjii keessan hin godhatanii maal gootaa. Nama lama kan cannaqamu tokko ishee kana kan cannaqamu. Kaleessa siin. Oromoon safuu beekatti. Kaleessa jechuudha lammi oduu tokko isinitti odeessu. Oduu tokko isinitti odeessu. Jabana gurraacha sana maan dhuksannee. Saanuu uffata gabaabaa san uffatti bara. Jilba ishee dura hiiqattee ta'u uffata gabaabaa uffattee kan bareedu. Dhugaa rabbii piroofaayila ishee ilaalaa hin deebi'ee amma jalasee nama akkasii tofaan baay'ee namatti dubbata. Lammi. Ji'attuu bakka baastee miiccattu paantii ishee jechaadha. Fuula buunitti dhufee yoo fakkaatu. Isa ka qoy. Lammi kaleessa jechuudha. Asno kaleessa jechuudha. Dubarri sadii narraa giccisaa oolanii na lolaa oolanii suura isaanii lakkistee jedhanii liivii namaarratti muucuq na godhan. Waan deemsu waan jedhee arrabsu wallaallaan ifa manaa godhaa jedheen keessaa bee kiristoosiini. Fakkeessiti jedhanii warra sifaana liivii seenanii bifa gorsaatiin faa gara keetti faa dhiyaatanii mulluci haati koo hin nafne abbaan koo hin nafne ukkeen irraa kaasna sinaa kabajuu kaa gooftaan koo eebbifama galatoomaa jedheetanii no eebbiseen bira. Namtoota adda jirtu warra lamaanii ta'e warra lamaan kadhatanii. Inna amma isheen galteetti ishee kanatu nuu hafeette isheen tokko immoo jennaani. Maka ano dandee nama hin nafsu. Lakki anaan jedhu malee anaan jedhu bari anaan jedhu waaqi. Hundi isaanii warra ani didee abar. Hundi isaanii tokko kan si gaafatanii turani moo? Gasti nama keessa teessee maqaa ga'ee kakkaasu. Si gaafatanii turani? Dirqamni jira moo yoo didan? Mooda taranaa kennaa.
modetara naa kenna anaani. Ani nama natti bu'e dhiiras ta'ee dubaras akka namummaattan si kabaja garuu jala sin ka'u bulookiidhaan sin baasa. Mucaan inni sun rakkoon kee maaliya? Booni us muutii. Booni qoy muutiin qabatiin haasa'e rakkoon kee maali? Maajii mubaatariyaa jootu. Nama akkasiitiin warra iji isaanii la baalleen ija isaanii warra baalleen ija isaanii ol jedhee silaaluu hin dandeenye deebii akkas ilaachuu hin dandeenye dhokatanii namoota nama arrabsanii namoonni arrabni keessan sirriitti hin guduffamnedha sin. Inni akkasii baga galteen talakooti bagattiin sin gahe kongiraa ingiliffaan maal jedhama? Akkuma wanti ta'aa jira. Simoo baxabbaxamee lafa bula harka harkareetii akkas ta'anii. Boontu mucaa wallaggaa galchi. Namoota waan gaarii qaban. Loomee kanaafaa galchi. Namoota waan gaarii qaban. Namoota yaada gaarii.